Oromo hundasa bakka buune qarqarsa kana isinifinne qarqarsa kana isinifinnu nu ummata waliin bulu ummata wal jaalatu ummata waliin le'u nu ummata Itoophiyaa tokkooti nu nama tokko kanaafi qarqarsi kun rakkinni isin dhaqqabe nulle waan dhaqqabeefi qarqarsa kana guurre finne eebba isinii kennine irra guddaamman lafa abbootiin gadaa dhutte nagayaa dhufa midhaan qofaa moti nagayaalle isinii finne nageenille akkasinii ta'u nageenni kun akkasinii bu'u ganni dansaa akkasinii roobu nagayaa akkanaa finne isinii dhunne. Uummati Tigraay uummata nagaati. Uummati yeroo rakkoollee qaraa wal bira dhaabbata turre waliin jir jechu. Amma duubaa yoo as dhumnu Oromoo bakka buunee dhumne waan qarqaarsa uummata obboleeyyan teenna ka tabuqqaati. Tabuqqaateettiin jette boqqoolloo fi qamadii waan ittiin gargaaramtan isanii qabannee dhumnee ni jirra. Bamajammaraa Yetigraay innaatochi, Yetigraay abbaatochi, Yetigraay azaawuntochi, itsaanatochi. Unkaan kazii ka atiftoo atifi qisfataawi xifaati unkaan isgaabira atarrafaachuu tilaallu. Bamaqaxxal indamittaawoqoo Itoophiyaa ka 80 balaay biheerinaa biheerasab yeminoor agarnaj. Indannaat ka Oromiyaa lewundimmoochaachin latagoddu. Ka Gujii, ka Boronaa, indiyum ka Tuulamaa Baagadaawoch. Gujii, Boorana, Tuulamaaf maccaa akkasumas kenna haadholii siinqeerraa jiraattota naannoo Tigraayiif deeggarsa warreen fiddan hunda keessan maqaa kootii fi maqaa bulchiinsa yeroo naannoo Tigraayitiin galatan isinii dhiyeessuu barbaada. Yee Oromoo Abbaa Gadaawoch, haadha siinqeewoch, leeloch, ministiroch, Itoophiyaayaan naachu, Itoophiyaayaan wagan wandim tikikkilanyaa gwaaddanyaa bachigir gizee midarsanawunnaa aallan laachu bulaachu, zii qarbaachu. የአለኝታነታችሁን ለማብሰር ስለመጣችሁ እጅግ በጣም አመሰግናለሁ። ኤርትራና ኢትዮጵያ ጦርነት በገጠሙበት ሰዓት ሳንዋጋ ያ በፍርድ ቤት የሚገባንን መሬት ማግኘት ይቻል ነበር። ተስባሃት በተያዙበት ሰዓት የምዕራብዝ አዛዥ ጀነራል መሰለ የሚባል የሞት ነውማ ኢሃዴግ የሚባለው የጠፋ ጊዜ ነው አሁን የምታደርጉት ነገር ምን እንደሆነ ልንገር ይላሉ ይላላቶ ስብሃት አሁን ያደረጋቸው ያላችሁት የቀብር ስነ ስርዓታችንን እየፈጸማችሁ ነው አላቸው